Yaadini, yaadini. Oduu gammachiisa irra deebi'uun hubachiisa. Nashidan Ustaaz Injinar Abdurrahman Hussein. Guyyaa kamisaa yookaan Ramadaana guyyaa 20 waan gadhiifamtuuf kan bahaadhiha jirtu, kan kaabaaf kibba jirtu yookaan kan biyya keessaaf biyya alaa jirtu hundi keessanuu afeeramtanii jirtu. Rabbi si malee irkoon keenya si durii farallee nu baasi rakkoo kamalee. Kabajamtootaaf dhaggeeffattoota daawwattoota keenya guyyaa kamisaa garaa YouTube Ustaaz Injinar Abdurrahman Hussein nu eeggadhaan afeerraa keenya. Rabbi si malee irkoon keenya si durii farallee nu baasi rakkoo kamalee.